Akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanutti hundumti keessan nagaan isiniif baay'atu jecha har'aan kan isiniif dhufeen jira. Innaa hordoftoota keenya har'a wanta baay'ee isiniifan himuu dhufee jechaadha baqa. Akkuma argitan viidiyoo Samiir irratti anaaf Samiir baay'ee wal lollee baay'ee wal caqacaqnee wanta hin taane keessa seennee turre sababa kanaanis wanta baay'ee uumamee jira jechaadha baqa. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya har'a jechaadha. Namoota tokko aarsuu danda'a, namoota tokko immoo gammachiisuu danda'a wanta yaadee dhufee jechaadha. Anis jireenya kiyyaaf naa ta'a jedhee kan yaadee dhufee har'a hunduma keessanitti himaa ifaan godha. Ani jechaadha wanta tokko gochuu waan barbaade kaameeraa fuulduratti hin godha malee isa kaameeraa boodarratti nama dhokadhee wanta tokko hin godhu jechaadha. Sababni isaa ana Haannaa waanan ta'eef nama boodarrattis ta'ee wanta tokko hin godhu jechaadha. Kanaafiyyuu namoonni baay'een namoonni adda addaanis ta'ee Samiiriinis ta'ee Maammeenis ta'ee wanni maqaa kiyya balleessaa jiru jechaadha. Arsee Haannaani karaa booda irratti jaalala jalqabdee jirti. Dhiisi jedhee Samiiriin gorsaa ture Maammeen jechaadha. Angaruu nama tokko wajjin jaalala hin jalqabne amma yoona. Yoon jalqabe iyyuu namni na dhugsu namni yookaan namni wanni na jedhu tokko iyyuu hin jiru jechaadha. Baqa annu yoon jaalala jalqabuu barbaade jechaadha. Namni na dhorkaa tokko illee hin jiru jechaadha baqa. Ani ofuma mataa kiyyaatan deema malee namni waan na gorseef yookaan immoo namni waan naan jedheef miti kan hin deemu jechaadha. Kanaafiyyuu har'as sababni guddaan isiniif dhufee hunduma keessanitti wanta beeksisuu wanta himuu barbaadu tokkoffaa amma yoonaatti Samiirii wajjinis ta'ee Samiirii wajjinis ta'ee Deebaa wajjinis ta'ee jechaadha. Jaalala kan jedhamu tokkoyyuu hin jalqabne jechaadha. Amma yoonaa jechaadha. Garuu har'a wanta guddaa isaa isinitti himuun dhufee hundumti keessaniyyuu akkanaaf hubattanuuf amma yoonaa jaalala hin jalqabne an jechaadha. Kanaafiyyuu amma garuu wanta tokko yaadeen jira. Maqaan kiyya badee jira baay'ee jechaadha. Maqaan kiyya garmalee badee jira. Namoonni adda addaa maqaa kiyya balleessaa jiru jechaadha. Haannichoon jaalala jalqabdee jirti dhoksitee jedhanii namoonni baay'een naan jechaa jiru. Samiiris namoonni baay'een natti himanii jiru jedheetiyyuu baay'ee gaddaa wallollee turre viidiyoo isaa warri argitanii wallollee turre jechaadha. Warri hin argine immoo seenaatti ilaalaa jechaadha. Anaaf inni baay'ee wallollee turre bakka wanta hin taane keessa seennee turre bakka amma wal dhoofnutti irree geenyee turre jechaadha. Jechuun Samiiris baay'ee natti aaree ture nan dha'een anis nan dha'ee innis na dha'ee jechaadha. Garuu Samiir jechaadha anarratti harka kaasuu hin qabu ture yoomiyyuu abadan. Anarratti akkamiin harka kaasuu danda'a? Na jaallata taanaan anarratti akkamiin harka kaasaa namni? Yoo na jaallata ta'e anaaf dhuguma jaalala dhugaa qabate koo jechaadha harka isaanirratti hin kaasuu ture jechaadha. Jechuun dhalaan koo akkamiin dhalaa dha'uu danda'e? Dhalaa jechuun koo haadha jechuudha bar miti. Dhalaa jechuun waan hundumaati miti. Kanaafiyyuu namni akka haadha isaa jaallatu tokko dhalaa irratti harka abadan hin kaasu jechaadha. Inni dhuguma na jaallata taanaan anarratti harka isaa abadan hin kaasu ture jechaadha. Kanaafiyyuu jaalalli isaa anaaf sobadha jechaadha. Maala beektu kanaan dura si gaafa arsee maanna tumtee sana ishoo baga tumtee baga issay jechaa ture jechuun qabu ture. Maaliyyuu yoo ta'e na jaallata miti miidhamuu kiyyatti kolfuun qabu ture. Inni garuu na booda irrattis kolfaa ture. Kaameeraa kanas dhaabeetiyyuu arseemaa waameetiyyuu baga tumtee baga dhooftee jedhe akkasiin jedhamu ture kaa. Yoo na jaallatete yoomiyyuu yoo ta'e akkasiin jedhu ture jechaadha. Namni nama jaallatu tokko akkamiin akkas jedha. Innaa gaafa dhukkubsadhee ture sana arseemaa wajjin wallolee gaafa dhukkubsadhee hospitaala qobaa kiyya ture sana dawwalee illee silkii bilbilee illee nan gaafanne eessa akka jiru illee beeku ture jechaadha. Gaafa hospitaala ciisee ture illee nan gaafanne jechaadha. Namni nama jaallatu tokko akkasii mee hundumti keessaniyyuu kara booda irra deebi'aati rabbii jedhaati naa arrabsuu keessaniin duraa jechaadha. Kara booda irratti deebi'aatis hundumti keessaniyyuu wanta kana yaada. Baqa namni nama jaallatu tokko akkamiiniyyuu jechaadha. Ishoo baga tumtee jedha. Gaafan dhukkubsadhee ciisee ture akkamiin dhufee nan gaafanne anaan. Gaafa rakkoo adda addaa keessa ture illee dhufee nan gaafanne garuu arseemaa waameetiyyuu baga tumtee arseemaa baga gooteefi jedhee jechaadha. Namni nama jaallatu tokko abadan akkasiin godhu jechaadha. Maalidha beektu amma maaltu uumame beektu Deebaan ababaa fi deenaaf kennee Samiiriin immoo sana ilaaleetiyyuu dhufeetiyyuu zarraatti jedhee jechaadha. Akkas ta'uu hin qabu ture. Lamaan isaaniiyyuu wanni keessa galaniitu maree anaaf jaalalan qabanu jedhee yaadeen ture. Garuu har'a jechaadha hordoftoota kiyyaa waan nama gammachiisu waan namatti tolu namoota tokko aarsuu danda'a. Namoota tokko immoo gammachiisuu wanta danda'u tokko isiniif himuun dhufee maalidha inni dura isinitti himaa Deebaa waameetan jira. Isa waameetan kootu jedhee waamee jira waan ta'eef egaa gaaf sanaa eeganii niqqisaatii naqqasatee dhufeeti wallollee baay'ee wallollee ture waan ta'eef gaafa inni naa bilbilus bilbilaa hin kaasuuf waan hin ta'eef har'a garuu waameetan kootu jedheetan jechaadha. Baqa
garuu jaalalli koo gaafa walii wajjin turan gaafa walii wajjin waan baay'ee godhan uffoo dhufuu danda'a miti kanaafuu amma dhugaa dubbachuu fi saafuu tokko hin qabu jechuun bakka karaa fuulduraatti gaafa naaf inni walii wajjin ooluu jalqabnu hin dhufa jedheetan yaada እና isaa wajjin waan adda addaa nan dabarsaa bakka si duuka ta'uu barbaada si wajjiniin wanni jechuun barbaada jedheetan itti himaa jechaadha. Viidiyoo sana irrattis argitanii jirtu Samiirii sitti agarsiisedheen jira. Kanaafiyyuu eenyummaa kiyya immoo agarsiisuun barbaada Samiiriitti jechaadha. Maqaa kiyyan balleessa taanaan asiif achi deemee akka durbaa maqaa kiyya aasaa taanaan godhee osoon itti agarsiise baay'ee natti tola jechaadha. Samiiriitti godhee itti agarsiisa sirriitti godheetan itti agarsiisa jechaadha. Inni dhuguma Samiir ammas karaa fuulduraatti wanta itti himu tokko jira jechaadha. Durba jaallattu tokko yoomiyyuu yoo ta'e harka irratti kaasuun qabu bakka. Yoomiyyuu yoo ta'e ammas ta'e gara fuulduraas jechaadha. Durba jaallatu tokko harka isaa irratti kaasuu hin danda'u jechuudha. Abadan irratti kaasuu hin danda'u. Gaafa rakkina kiyyaa na duuka ta'uu qabaa ture. Na jaallata taanaan gaafan qobaa kiyya ture gaafan arseemaa fa'aa wajjin walloole gaafa maammee wajjin walloole dhufeena biyaansi inni na taraddaa jedheetan egaa Samiir kottu jedheetan na taraddaa ta'atillee jararra caalaa waan na jaallattuuf na taraddaata jedheetan waan madheetan rakkoo kiyya itti mee garuu akka sareena argatee jechaadha. Kanaafiyyuu Samiir anaaf jechuun bakka anaaf gaafa waa'ee isaa yaaduyyuu jechaadha na aarsa bakka an Samiir maal godheen aarsuu barbaadan jedhee garuu amma argadheen ture amma argadheen jira jechaadha. Sababni isaas dachaasii wajjinis gaafa wallolee ture gaafa dachaasii wajjin wallolee ture waan baay'inaa wajjin ta'ee jira Samiir. Gaafa waan baay'ee bakka gaafa waan baay'ee anaaf ta'ee jira beeka garuu jaalala jechuun immoo isa qofa osoo hin ta'ini jechaadha. Gaafa rakkoo sanarra ture na duuka ta'eera miti ammas amma dhumaatti kan inni na duuka ta'uu qabu malee amma karaa irratti addaan cituu hin qabu jechaadha. Dhuguma jaalala dhugaa namaaf qaba taanaani amma dhumaatti na duuka ta'uu qabaa ture. Garuu gaafa maammee faarsee maafa wajjin wallolee gaafa faarsee maanna tumte jara duuka ta'ee anaan maqaa kiyya waan baay'inaa jechaa ture ammas immoo maqaa kiyya balleessaa jira jechaadha. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya har'a jechaadha isa dhumaa hunduma keessanitti agarsiisaa jechaadha. Gaafa waameetan jira sinti daqiiqaa warra 7 tanaata. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya deemaa waameetan jira isaa wajjin har'a wanta baay'ee isinitti himaa bakka namoota tokko aarsuu danda'u maa gochuu hin danda'u. Samiir irraa immoo deemaa wayya jedhee yaadeetan isinitti agarsiisaa jechaadha. Sababni isaas maqaa kiyya asirratti barreeffatee jira. Maqaan kiyya asirra jira. Keessa isaas jireedhee yaada. Asirra qofa osoo hin ta'in keessa osoo galee baay'ee namatti tola jechaadha. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya maqaan kiyya asirra jira gaa maqaa kiyya ilaalaatan jira dheedeetan abdii guddaa qaba beekugaa. Ani amma hin jaalladhu garuu xiqqoo tureetiyyuu isa jaallachuu nan danda'a isaa wajjin gaafa waan baay'ee dabarsu jaallachuu nan danda'a jedheetan yaada jechaadha. Aski isa immoo amala isaa walii wajjin ilaallee Samiirii gubuun barbaada bakka amma jechaadha. Samiiriin gubuuf qofa wanta kanatti galaa jechaadha. Sababni isaas anaani akkas gochuu hin qabu ture anaan akkasumatti dubbachuu hin qabu ture. Kanaafiyyuu Haannaan eenyummaa ishee itti agarsiisti jechaadha Samiiriitti. Godheetan sirriittiyyuu godhee sitti agarsiisa akkan jedhee godheetan itti agarsiisu barbaada jechaadha. Kanaafiyyuu gaafa deebiin dhufu walii wajjin argina wanta hundumaayyuu jechaadha. Na wajjin waliin turaa mucaan ture garuu ammoo naaggan dhufne amman dhufaa jechaadha. Innaa hordoftoota kiyyaa kana booda jechaadha viidiyoo nama bashannansiisu viidiyoo babbareedaa deebii wajjin waliin isiniif dhufnaa jechaadha. Kana booda ciqiccii minaamin hin barbaadu kana booda jechaadha. Samiiriinis akka jireenya keenya keessaa ba'uu fi ittiin himaa ammas lana garuu kana argeenis jireenya kiyya keessaa baa jedheen abdii guddaa qaba. Kanaafiyyuu innis akka jireenya kiyya keessaa ba'uu fi akkan seeraan jiraadhuu fi Samiir har'a wanta sitti agarsiisu godheen sitti agarsiisa siin jedhe kana har'a godheen sitti agarsiisaa. Kanaafiyyuu adaraa rabbii jedhiiti jireenya kiyya keessaa ba'i har'a ba'i bakka kunoo waameetan sitti agarsiisa siin jedheera miti sirriitti sitti agarsiisaa jireenya kiyya keessaa adaraa rabbii ba'i bakka. Fiddee asitti nan caqacaqiin bakka wanni baay'ee natti nuumiin bakka ande akka barbaade akka qodaatti na tumtaate ansii fi intiniidha. Gaafa ishedheetan Samiirii wajjin gaafan ta'u bor mana nagalshatee na tuma. Kanaafiyyuu bakka Samiir jechuun durba tokkoo fi wanni hin qabu waan ta'eef hin barbaachisu. Akka jaarsa ta'uu hin danda'u. Hordoftoota kiyyaa inni jaarsa ta'uu hin danda'u. Maaliif yagguu hundumaa isaatii 24 iyyuu qofadha kan inni beeku. Innaa nama tumuu nama kabaluu bakka kana qofa beeka bakka. Kanaafiyyuu Samiir
jaalalaaf intaatoti. Sababni isaas iyyuu nama tumuu na dhalaa tokkoof kabaja cira hin qabdu jechaadha. Anaaf kabaja tokko iyyuu cira iyyuu kabaja hin qabdu jechaadha. Osoo anaaf kabaja qabaate kaameraa kana fuuldura dhaabbattee nan dhooftu turte. Almee qafalmee iyyuu turte. Durba tokkoof yoo dhiirri tokko jaalala qabaate akka anqaaquutti iyyuu ushurur jedheeti iyyuu qaba. Ati garuu isa kana hin beektu jechaadha. Kanaaf iyyuu sitti agarsiisa wanta sin jedhe kana arra sitti agarsiisa. Kanaaf iyyuu hordoftoota keenya mucaan yoonaa eegaa turre waan ta'eef amma dhufaa jira. Innaa waan baay'ee waliin haasofnaa jechaadha. Waan baay'een itti himaa jechaadha bakka. Namoonni baay'een nataaruu dandeessu. Namoonni tokko immoo sin gammachiisuu danda'a garuu maa tokko gochuu hin danda'u. Jireenya kiyya mataa kiyyaan sirreeffachuun barbaada. Nama tokko eeguu hin barbaadu. Nama tokko immoo haasa'ee jedhee tammiti jechaadhaan. Bakka jireenya mataa kiyyaa natu beeka waan ta'eef ofuma kiyyaan sirreeffadha jechaadha. Kunnoo dhufaa jira waan ta'eef dhufaa jira jechaadha. Gaafa isa argu na kokolfalchiisaa jechaadha. Kanaaf iyyuu akkuma argitan mucaan ga'ee jira. Wayii. Alla. ደህና ነህ? አለው እኔም አለው። የኔም ፋሚሊ ሰላም በላቸው። ሰላም እንዴት ናችሁ ጋይስ? አዎ አሉ። ደህና ናቸው እነሱ። ደህና ነህ አይደለ? አለሁሽ። እና ቆየን ከተገናኘን እና ብዙ ነገር ለነሱ ሲናገር ነበር። ባለፈው ተጣልተን ነበር አይደለ? እና በዛ ታይም ደግሞ አልተገናኘንም ምናምን ስልክ ስደውልም አላነሳውልህም። ስለዚህ ዛሬ ብዙ ነገር ልነግርህ መጣሁት። ጥሩ ነገር ማለት የሚያስደብር ነገር ምናምን አይደለም። ጥሩ ነገር ነው ብዬ አስባለሁ። እንግዲህ ማለት ጥያቄን ተቀበልሽ ምናምን እሱን እኮ እነግርሃለሁ ቀስ በቀስ ችግር የለውም። በደንብ ነው የምነግርህ። ከናፍዬ hordoftoota kiyya mucaanis dhufee jira waan ta'eef sitti nima waan baay'ee jedheen jira. Eski gaafan itti himu jechaadha wanta isatti dhagahamu hundasaa ilaalla waliin jechaadha. ደህና ነህ አይደለ? አለሁሽ። እኔም አለሁልህ። እና ስማ ከዚህ በኋላ ካንተ ጋር መሆን እፈልጋለሁ ብዬ ነው ልነግርህ የመጣሁት ማለት ነው። እውነት? እና ካንተ ጋር መሆን እፈልጋለሁ ማለት ብዙ ነገር እንትን ብያለሁ። ብዙ ነገር ብዬሃለሁ ምናምን ንቅሳት ተነቅሰ ስትመጣ ምናምን ካንተ ጋር ብዙ ነገር አሳልፌ ተጣልቺ ምናምን ነበረ እና ብዙ ነገር ብዬሃለሁ። ስለዛ ይቅርታ ስለመታወቅ ባለፈውም እዛ ጋር መትቼክ ነበር እና ኤንገደ ጋፍ እጀነ ጀቻራ አቺ ብረት ጋፍ ሺቲ ፈደዱ ፈይሳ ዳይ ጀቻራ ጋፈን ነተገርሲሱ ሴራን ኢናሶፍ ሲስነ ጀቻራ ከናፍዩ አማ እትሜንጅራ ዋንቴፊ ካናቦድ በጣም ነው ደስ ያለኝ። ችግር የለውም እንዴ በቃ ችግር የለውም። ከናፉ ባይ አኩማ አርጊታን ኩኖ ኮልፋ ጅራ ባይ ገመዴ ጅራ ቦኡስ በርባዴ ጅራ ፈካት ታለክስ ነው ደስ ብሎኛል። ከናፉ hordoftoota kiyya ani jechaadha nama dhokseeta miti kan hin godhu gaafa wanta tokko gochuu barbaade kuno fuunduro keessan ittiin godha jechaadha. ስለዚህ ከዚህ በኋላ እኔ ካንተ ጋር ሆናለሁ እና በችግሮች ጊዜ ደስ ባለህ ጊዜ ካንተ ጋር ነኝ ከዚህ በኋላ እና ዲቫይ ካንተ ጋር ለመሆን ማለት በቃ ዝግጁ ነኛለሁ ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ በኋላ እንዳታስከፋኝ አደራ። ኧረ አላስከፋሽ እና እሱን አልፈልግም እና ደግሞ ከዚህ በኋላ ከሰሚር ጋር ምንም ነገር በቃ ተገናኝታችሁ ከሱ ጋር ራሱ ከነጭራሹ እንዳታወሩ በቃ ሰማኸኝ አይደለ? ከሱ ጋር እንድትገናኝ ምናምን አልፈልግም። እሺ እና አደራሺ እንዳታስከፋኝ። ከናፍዬ hordoftoota kiyya kana booda ሰሚሪ ብረስ አካቲንጌኝ ጀዴቲ ማንጅራ ዋን ta'eef kana booda ሰሚሪ ብረስ inga'u jedhee jira። ምን ተሰማክ? ኧረ በጣም ምን ተሰማክ? በጣም ደስ ብሎኛል። አላመንኩም ነበር አንቺ እንደዚህ ታስቢያለሽ ብያ ካሳለፍሽው ነገር አንፃር እንደዚህ እንትን ብትያለሽ ብያ አላሰብኩም። በቃ ያደረግሽው ነገር በሙሉ በቃ እኔ ብትመችኝም ችግር የለውም በቃ ለፍቅር ነው ብዬ ነው የተቀበልኩት እና አንቺ ፍቅሬን ስለተቀበልሽ በጣም ደስ ብሎኛል። አፈቅርሻለሁ። ከዚህ በኋላ በቃ ምንም ነገር አላስከፋሽም። በቃ አትድረስ ያልሽኝ ቦታ ሰሚርም ጋር ሆነ ማንም ጋር አልደርስም። በቃ አንቺ ያልሽኝ ብቻ ነው የምሰማው እና በጣም ደስ ብሎኛል። እሺ ከናፍዩ አከ ወሪ አማሪ ፎሪ ዳጌሰን ወሪ ዳጌኝሞ ከነ ቡዳ በቃ ዋንታ ትጀቴን ጎዳ ሰሚር ብረስ እንገውና አንጀዴራ ዋንታ ይፊ
isa biraan ga'u taanaan innis nu bira hin ga'u innis immoo jechaadha ሰሚር bira hin ga'u jechaadha ስለዚህ እኔም እሺ ብያለሁ ሌላ ነገር ከዚህ በኋላ ጥል ውስጥ ምናምን መግባት አንፈልግም የራሳችንን ላይፍ ብቻ እንድናሳልፍ ነው የምፈልገው ማለት ነው ሰማኸኝ አይደለ ሌላ ጭቅጭቅ ውስጥ በቃኝ ከዚህ በኋላ መግባት አልፈልግም እኔ ብዙ ተጨቃጭቄያለሁ ብዙ ነገር ሆኛለሁ ከና አርሴማ ጋር ብዙ ተጨቃጭቄያለሁ ስለዚህ ከዚህ በኋላ መጨቃጨቅ ምናምን አልፈልግም እኔ የምፈልገው ፍቅርና ፍቅር ብቻ ነው ሰማኸኝ አይደለ እሱ ብቻ ነው የምፈልገው ከዚህ በኋላ አብረሽኝ ስለሆንሽ ደስ ብሎኛል ምንም ነገር አላስከፋሽ ማንቺ ቃል ገባለሁ በእናንተ ፊት ምንም ነገር ላላስከፋት ይኸው በችግሯም በደስታም ጊዜ አብሬያት ነው ቃል ገባለሁ አንቺ መቼም ቢሆን አላስከፋሽም አንቺ የሚያስቀይም ነገር አላደርግም በጣም ደስ ብሎኛል አንቺ በጣም ማፈቅርሽ ኩኖ ላሲ ፉልዱራቲ ጀቻራ ቃሊ ሲፍ ገሌንጅራ ከነቦዳ ወንተ ተኮ አካቲ ወኒታቱን ጀሩና አንጀሌ ጅራ ዋንተ ይፊ ሲም ፉልዱራቲ ቃሊናፍ ገሌ ጀቻራ ስለዚህ እነሱ ፊት ነው ቃል ይገባልኝ ስለዚህ እንዳታስከፋኝ መከፋት አልፈልግም መቼም እንደተደሰትሽ ነው ማኖርሽ ከዚህ በኋላ አብረሽ ስለሆንሽ በጣም ደስ ብሎኛል አይ እኔ መስሉ ነው ፈልገው ተራፊ ወርደፍቶ ተከኛ ጉያ ብራ አሁን ብንጨርስ ይሻላል ወይስ ትንሽ ነው ደስ እንዳለሽ ማውራት ይችላል ማለት በቃ ካሜራውን አጥፍታ ብዙ ነገር ማውራት እንችላለን አይደለ አሁን እኮ ለነሱ ለመንገር አይደል እዚህ ጋር የተቀመጥነው ስለዚህ ከካሜራ ጀርባ ደግሞ ብዙ ነገር እናወራለን ከናፊ ወርደፍቶ ተከኛ አኒ ጀቻዳ ወንተ ተኮ ጋፍን በርባዱ ፊዴታን ፉልዱራቲ ጎዳመሌ ከረቦደራቲ እንጎዱ ጀቻዳ ከናፊዩ ማልለቤቱ አኒ ከነቦዳ ኢሳውጂን ታውን በርባዲ ጀዴ ኩኖ ሁንዱመ ኬሰኒቲ ሜንጅራ ቦደራቲ ወንተ ተኮ ሂንጎዱ ሰሚሪኒስ ከነ አርጌ አከኒ ኑብራ ሂንጌኘ ጀቻዳ ሰሚር አከኑ ብራ ሂንጌኘ አናፍኒ ከነ ቦደ ወልዱ ከታኔ ጅራ ጀቻዳ ኦርዶሶ ተገኛ ጉያ ብራቲ ቪዲዮ በበሬዳዳን ኢስኒፍ ዴቢና ነጋኑ ትራ ናኒ ጅርካ